يقول الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا. وقال تعالى: كل نفس ذائقة الموت. ربي سبحانه وتعالى أكن ننجا قرآن إساء خيست: كل نفس ذائقة الموت. شفتم ما اللبوت هلا دؤاني لندمتي نمت كل الدنيا تنراهن هفو. أنا وأنت وأنت نمت كل الدنيا تنراهن هفو. دؤنا ما هن هندنو أبلو دؤبر أبلو دؤبر أبلو دؤبر خنجوخن قياتكو إني للدنيا تنرى دؤجئني لدبة ما جدبا. وكل ناع فسينعى وكل باك. شوفوا نما المنا ما دنيا تنرتبون أبلو داف نيتا إساتف خنبوي هندنو قياتكو إسرت اللي نبويا مدبا قياتكو إيقاتو قيا دنيا تنرى قلتو أتلي. وكل مذكور شفتم ما نمني دنيا تنرت دبتم هندنو فسيفنى هندي فسينسى دبا ني إرام فتما شفتم ما إما نما هندنو خدنيا تنرت دبتم والنمان أتي دنيا تنرت الخيس هندنو ندبمت دبا. ربي تكملي دنيا تنرت نم تكلين من هفو. من على نمني أجرتي أولانتم ما بربادين مرتي فالله أعلى. إساتو إسا قبر جرابيه نم تكلين جنازان أردفتون قيان تكو جنازان خيتسني أفا قياتك لكن قيا سنفين موك أبال. تزود للذي لا بد منه. تزود سنكفدو للذي لا بد منه. إسا هفنسهن جر سنيف أبال. فإن الموت ميقات العباد. دوتي بلما ربيتي دبا نمت كل الدنيا تنراهن هفو. وتب مما جنيت وأنت حي. بديء الرجل ترى توبا زنات الرجل ترى توبا حرام أتدليدو هشيشة شيشة حرام ميك أخات الرجل تغنى إرى توبا. وتب مما جنيت وأنت حي. أتي لبو جرتون. تزود للذي لا بد منه فإن الموت ميقات العباد. وتب مما جنيت وأنت حي. وكن متنبها قبل الرقاد. أذوني في أجرتي وكنت متنبها دمكاته أدوه الرفين دمكاته. ستندم إن رحلت بغير زاد. والله شينه لافتيس قياتك قافأتي سنكي لاملت دنيا تنراقلت شينه لافتيس. وتشقى هنجو لافتيس إذ يناديك المنادي. هقا ملك الموت سيامو قافسا شينو لافتيس يا قبرتش ربي. أترضى أن تكون رفيق قوم سأتي أبلو وجه الرسول وجه الصحابة وجه أمتك الجاري وجه يا ربي نغني جتا بر إسان سنكيك أبدي وأنت بغير زادي. أتمو سنكيهن كبدو أكملت هويت إسان لفاني ربي في سجودني ربي في صلاتني صومنني جرا إساني بيليسني جرو إساني الله أفخنني تيبا. لم تكن للدنيا تنراهن هفو. أين عاد؟ أين ثمود؟ أين هؤلاء ذوقوا العالم؟ إيه سجرا منه أمة أمري لساني أمتكم تكترا أمني عاد سترا أمني نبي الله نوح سجرا. Ummanni gaggaarii, saalihoonni, nabiyyoonni eessa jiran? Hundi isaanii dachii tana jala jiran. Nu hundinuu mana kana nu eeggata guyyaa tokko, obboleeyyan kiyya, wallaahi. Nam tokkolleen irraa hin hafu. فقال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: جاء جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا محمد، عش ما شئت، hanga feete jiraadhu jeen. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala duniyaa tanarra hanga feete jiraadhu, فإنك ميت, ati ni duuta guyyaa takka duniyaa tanarra. Wallaahi, duniyaa tanarraa guyyaa takka numa galtaati. Guyyaa keessaniif qophaa'e. Duba واعمل ما شئت, waan feete dalagi, toltuu dalagi, hamtuu dalagi, فإنك مجزي به, galata galfamuudhaaf teessa. إن خيرا فخيرا وإن شرا فشرا. Yoo toltuu dalaydees toltuudhaan galata galfamta, yoo hamtuu dalaydees hamtuudhaan galata galfamta. واحبب ما شئت, nama feete jaaladhu, فإنك مفارق به, ati nama wajjin jaalattu sanii wajjin addaan numa baata guyyaa tokko. روى المزني رحمه الله تعالى، إمام مزني irraa odeeffame، gaaf tokko دخلت على إمام الشافعي، إمام الشافعي irrattin ol seene jee duba. فقلت له، إمام الشافعي nin jee: يا إمام، كيف أصبحت؟ Mee akkamitti bariisifatteen je'een. Imaama guddaa, abbaa mazhaba, caalima guddaa. فقال: أصبحت في الدنيا راحلا, duniyaa tana keeysattiin haalaan duniyaa tanarraa deemuunin bariisifadhe jeen. Duba sinqiin tiyya haala xiqqoo taateeni bariisifadhe jeen. Duba ولسوء عملي ملاقيا, dalagaa tiyya hamtuu san haalaan qunnamuuniin rab ganamatti bariisifadhe jeen. Duba ولكأس منيتي شاربا, hadhaa du'aa san, sakaraatal mawtii san haalaan ni dhandhamuuniin bariisifadhe jeen. Duba ولإخواني مفارقا, jaalawwan kiyya, obboleeyyan kiyya, maatii kiyyaa wajjin haalaaniin adda bahuuniin bariisifadhe jeen. Duba فلا أدري أروحي تصير إلى الجنة فأهنئها أم إلى النار فأعزيها. Ruuhiin tiyyatun ta gara jannataa deemtee ani isii tana gammachiisu kaniin hin beeyneen bariisifadhe jeen. Duba ruuhiin tiyyatun jannatatti deemti moo taniin isii basharee gammachiisu, أم إلى النار, moo gara ibiddaatitti deemtii, فأعزيها, taniin agartee isii sabbarsiisu ani hin beeku jeen. Duba هذا هو أبو هريرة رضي الله عنه، صحابي جليل، صحابة أجائبة. Gaafa duniyaa tanarraa deemu dhukkuba isaa keessatti dubara abbaan Hurayraa ni booye. Duba فقال, ummanni moggaa isaa jiru hundinuu ja'anii: يا أبا هريرة، ما يبكيك؟ Maaltu si boochisa jedhanii. ما يبكيك؟ Maaltu si boochisaa jedhanii. Ati agartee nama caalama kana hundaafuu hadiisa hunda raabsite, namuu hoggaanii fi qonqoo isaatiif karaa adda addaa deemu, ولكن amma Abuu Hurayraan qalbii isaa tana agartee hadiisa rasuulaatiin guutuudhaaf rasuula jalatti gale. Duba ka garaan isaa beelaa, ka dheebuun isaa itti jirtu, rasuula jalatti galee hadiisa kumaatama meeqa addunyaa tanarratti raabse. Gaafa duniyaa tanarraa galu duba ni booye. ما يبكيك يا أبا هريرة؟ Maaltu si boochisa jaaniin yaa abbaa Hurayra. فقال: أنا ما أبكي على دنياكم هذه. Ani duniyaa teessan tanaaf ani waa hin booyu jeen. Duniyaa teessan tanaaf wallaahi ani hin booyu jeen. Walaakin abkii calaa bu'udi safari wa qillata zaadi. Imaltuun tiyya dheertuu tahuudhaaf hin booya jeen. Sinqiin an qabadhe immoo xiqqoo tahuudhaafi tanaan na boochisa jeen. Haalaaniin ani teheen jannataa fi ibidda keessa kaniin qubatu teheen, kamiin irraa kaniin an seenu kaniin hin beeyneen, kan fuudhanii kan keessa na kaayanii haalaaniin hin beeyneen hin bariisifadhe jeen duba. Subhaana almaliki dayyaan. Sahaabaan hundinuu haala kana keessa turan. Sinqiin ati qabdu mee duniyaa tanarraa maali, obboleessa kiyya? Mee naa himi. أكثروا من ذكر هازم اللذات، أكثروا هدميسا جا رسولي، كما في رواه الترمذي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: أكثروا من ذكر هازم اللذات. إسي مرتوتات mi'aa duniyaa babbareedduu tana tamurtuu taate tana yaadachuu heddummeessa. Janaazaa arraas dhufe kana mee yaadadhaa, obboleeyyan. Guyyaa tokko janaazaan kun kee ta'uudha, kee ta'uun kee ni dhufa, shakkii hin qabu wallaahi. Sinqiin ati qopheeffatte sun meettami? Isii agartee jiruu mimmi'ooytuu tana murtu san yaadadha. من كثر ذكر الموت، namni agartee du'a tana heddummeesse, yaadachuu heddummeesse, Rabbiin waa sadii isaaf kanna. Tokkoffaa, tawbatti jarjara, haraam inni dalaguu ture sanirraa deebi'ee tawbaa godha. Lammaffaa, waan Rabbiin isaaf kannetti qanaa'aa godhata, xiqqoo Rabbiin isaaf kannetti alhamdulillah. Bar duniyaa tana Rasulli sallallahu alayhi wasallam hoggaanii fi wassaf، كما في رواه مسلم من حديث المستورد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما الدنيا في الآخرة، دنيا آخرة وجين هقاني في ولت مدالم، إلا مثل ما يجعل إصبعه في اليم فلينظر بما يرجع. Akka tokkoon keessan quba tokko bahara guddaa keessa kaa'eet, quba takka fuudhee bahara guddaa keessa kaa'eet، فلينظر بما يرجع، qubni kun waan inni deebisu haa laalu jee. Maal deebisa? Jiidha malee. Bar duniyaan ati irraa qananiitu xiqqoo takkaa bara, obboleessa kee, xiqqoo takka wallaahi. Jiidhi san duniyaa teeti, baharri guddaan sun immoo aakhiraa teeti. Waan aakhiraa siif qopheesseetu irra guddaa, obboleessa kiyya, ka aakhiraa. Ammallee Rasuulli sallallahu alayhi wasallam، كما في رواه الترمذي من حديث كما في رواه الترمذي من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، قال النبي، قال: نام رسول الله صلى الله عليه وسلم على حصير. Ergamaan Rabbii gaaf tokko seelana irra rafe duba. فقام وقد أثر في جنبه، haala cinaacha isaa kanarratti dirmammeesseen ganama lafaa keeba Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Mas'ud jeen duba: يا رسول الله، لو اتخذنا لك وطئا، odoo firaasha sii afne sii gaariidhaa barjaaniin duba. Firaasha irra odoo rafte, haqaamni kee kun akkanatti dirmam, silaa firaasha irra sii keenye bar gaariidhaa jeen. فقال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: ما لي وللدنيا، أنا في دنيا مال ولتك أمنا جين. ما أنا في الدنيا، أنا في دنيا تواه الثاني، إلا كراكب، akka namticha tokko imaltuu deeme jee duba. Namni imaltuu deemu maal waa yaadata? Bakka inni fadhu san deemuu fadhaami, bakka san gahuu fadhaa. Qabaataa ta'u, beekaa ta'u, mootii ta'u, waan barbaadu san itti gahuu barbaada malee. Rakkoo duniyaa jidduu tana keessatti isa qunnamturraa maal haajaa qaba? Akka namticha imaltuu dheertuu deeme, fastadalla tahta shajaratiin, muka takka jalatti haara baafateeti jee duba. Muka san jala firaasha barbaada, ansoolaa barbaada, maal waa barbaada. Dadhabee, dheebuunis isa fixxee, aduun isa gubde, gaaddisa harkannaan gaaddisa san jala taa'ee, thumma raaha wa tarakahaa, eegasii immoo gaaddisa san dhiisee ka jalaa deeme sanii barjee duniyaan. Aradiitum bilhayaati dunyaa, isin bar dantaa duniyaa kana jaalattani. Famaa mataa'u dunyaa fil aakhirah illaa qaliil. Bar duniyaan aakhiraa wajjin hoggaanii fi walitti madaalamtu አንድ አራተኛው hin geessu jaaban Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf namni du'a tana akkaan heddummeessu waa sadii Rabbiin isa razaqa. Takkaffaa, tawbatti akkaan daddafa duba. Lammaffaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qanaa'aa kannaa waan isaaf kanne sanitti ni amuunfata duba. Sadaffaa, ibaadatti nashaaxa qaba duba. Ibaadatti mirqaana, salaatan mirqaana, soommanan mirqaana, qur'aanatti mirqaana, ibaadaa kanatti hin hifatu. Li'annahu du'an na eeggata, qabrii dukkana tanaan na eeggata, mana raammootiin na eeggata, dukkana qabrii saniin na eeggata jaa, abadan hin irraanfatu duba. Gaaf tokko Rasuulli sallallahu alayhi wasallam sahaabaa qabrii qotu jiran kana arkeeti, maal dalagu jiran jeen. Ummanni kun qabrii qotu jiranii jeen ja'aniin duba. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam qabrii tana dhaqee irratti jilbiiffatee imimmaan isaa dhangalaase duba, hattaa bulla, hanga agartee jiidhutti qaamni isaa kun hundi siksik je'ee boo'ee duba. فقال: لمثل هذا، fakkaataa kanaaf، فأعدوا، isin hundinuu kanaaf qophaawaadha jee duba Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Yawman ma qabrii tana seenuuf jiraata. Wallaahi, mahmaa xaala cumruka, hanga feete umriin tee yoo dheerettalle, falaa budda, hafiinsi kee hin jiru, qabrii keessa seenuun kee guyyaa takka numa seenta duba. Namni du'a tana hin yaadanne, yaa jara keenya, qaama qalbii naa kanni, du'a tana lubbuu tee tanatti itti himi, gama Rabbii deebita, haraam irraa ni adabatti. Namni du'a tana hin yaadanne, Rabbiin waa sadiinii isa addabaa beeka. Takkaffaa, tawbaa isaa booda aansa. Boruun tawbad, iftaaniin tawbad, iftaan taaniin tawbadha jaanii tawbaa isaa booda aansa. Kalammaffaa, bolola duniyaatti gallakkisa. Gizee hunda duniyaadhaan busy, wanni inni haasawu maallaquma haasawa, makiinuma haasawa, makiinaa babbareedduu haasawa. Guyyaa tokko mana kanarraahis, jaartii bareeddurraahis, ilmaan keetirraahis, qabeenya ati haasoytu kana hunda lakkiftee deemta. Rabbiin immoo waa sadiin si qixaaxa yoo du'a kana hin yaadanne. Tokkoffaa, tawbaa tee kana booda aansa duba. Lammaffaa, bolola duniyaa si gallakkisa, waan Rabbiin sii kannetti hin amuunfattu. Paaskoolaa nam meeqarra qabda boo heddummeeffachuudhaaf, fuula namaa dhaabbachuudhaaf, odoo kiishni keessi waa jiru Rabbiitu sirraa fuudhe qanaacaa san. Sadaffaa, namni du'a tana hin yaadanne ibaada irratti ni hifata jedhe. Salaata subii ka'ee salaatuu hin danda'u, salaata jama'aa dhufee salaatuu hin danda'u, itti jabaata duba. Shaaciriin tokko akkana jee duba: تزود من الدنيا فإنك لا تدري إذا جن الليل هل تعيش إلى الفجر، فكم من صحيح مات من غير علة. وكم من سقيم عاش مهينا من الدهر. دنيا تناف سنقيفدو يا إلمنما قرآن الرا، ذكر الرا، استغفار الرا، عباد الرا، صلوات الرا وانسي فيدون سنقيفدو. فإنك لا تدري أتهم بيت إذا جن الليل هقاني فيها الكنسين هل تعيش إلى الفجر هنگ إلى جنما جراتو خيهم بيت هنگ إلى جنما جراتو خيهم بيت والله هم بيت. وكم من صحيح مات من غير علة نما ميقا ميقا خفياك أبو خودو قياتك هندكم سدين من الراكم بهت قبري سيد ميقا تميجر. فكم ميقا ميقا مستخومي والله خقياتك هندكم سدين نما قرت إجتي يا ربي سرا قارة دي ملي قيا ميقا جنازة دان ديمت صاحب خيتي ماتي كيتي الله خيتي رحمة خيتي قيا ميقا ديمتي أول مالفين غرفمني قيا تكوني أنيس دنيا تنخيستي نمان سينا قبري تنخيس نمان سينا مالفين جنة دبا. فكم من صحيح مات من غير علة وكم من سقيم عاشا هينا من الدهر. نما ميكا ميكا خفياك أبو خدنكتا دوئي قبري قلي خدكم ستمو ميك أنتم خنهم دوني ميك أنتم إجا ركب ستي سري قبرا خنهم كاني ميك أنتم ميك أنتم إجرا مستخوك والله. وكم من عروس دينوها لزوجها ميكا ميكا عروسة ميكا ميكا خجاب سيجيتي في بريتشن ميكا ميكا عروسة أدى قلودا وقد قبضت أرواحهم ليلة القدر حال روحي إساني ليلة القدر فودم تيجرتون ربي دلقا إساني إلمنا ما خنهنته ليلة القدر قد بوسة دبا حال لبون إساني ليلة القدر خيست فودم تيج ميك أنتم عروسة بجج ها قلت ميك أولتي أنتني تكو جزيدي فيها في عروسني سن ميك أنتم هنا قرر دنياتنا خيست. وكم من صغار يرتجى طول عمره جولتي تكو نافا قدتو بكنا هاجيس جتي خاتياتو وقد أدخلت أرواحهم في ظلمة القبر حال روحين إساني فولمتي قبري جرتم بيك أنتم جولي أتجالت تاتي هوت ناس قدت جتي بكان أيجو كم من كم ربي سر فلتي قبرينك إميك أنتم يجر مالي في غرفم يوم غرفمت مالي جرت مسكين ما سجلسوا إيجو جرتا تربي سيران فتشيسوا إيجو جرتا درما ربي إرا سجلفتو إيجو جرتا ركبك آما خيسي تتراسو إيجو جرتا مو دلومنا كاغرتي فرتي فيچانتي فرتي وداني خربي إرام فتو إيجو جرت مو دوا دنگتا ستلفتو إيجو جرت خنيقم ربي هندي بنيف. أبي الدرداء رضي الله عنه أكجي كفى بالموت واعدا كفى نجها المنا ما خناف دوتي إسا قرسو والله إساف جيسي كفى بالدهر مفرقة أمني خلد في سيوجين أدام بهم كن الليل المنا ما خناف اللي قرس إساتي. اليوم في الدور الرمنا ببريدا خيس جرت منك قالي خيس جرت وغدا في القبور برو قبريت خيس جرت والله. وكم من فتى يمسي ويصبح لاهيا دير ميكا دلا ميكا. Ganamaa fi galgala keessatti kan badii hojjettu meeqaa meeqa? Rabbiin nan arku, Rabbiin nan dhagahu jettee ka waan feete dalaydu, ka waan fedhe dalagu. وقد نسجت أكفانهم وهو لا يدري. Haala agartee kafanni isaanii dhawamee jiruun sii taa'ee jira kafanni keessun. وهو لا يدري. Haala isaan hin beeyne meeqaa meeqa? وكم من ساكن في الصباح بقصره. Dhiira meeqa mana isaa babbareedaa kana keessa ganama taa'ee، وعند المساء كان خنتي دبا في مسكن القبر. من إساء قبري خيستي هل كان ختيمك أنت نجربه؟ من خيني ديفتا، جارتي تيني ديفتا، warra keeni dhiifta, obboleeyyan kee, maatii kee hunda ni dhiifta. Kophaa keetiitu qabrii tana seena. Waa sadii si jala deeman, waanuma takkaatu qabrii kee keessa seena. Maatiin kee hundinuu si jala deeman, ammoo si gaggeessanii si jalaa deebi'an. Qabeenyi kee si jala deema, seelanaa fi sireen keetis kunoo si jalaa deebiti. Wanni sii hafu dalagaa tee qofa. Yaa gabroottan Rabbii, maal eegu jirra? Janaazaa tana irratti numa salaanna, numa dubbanna. Guyyaa tokko atis dubbatamuudhaaf teesse. يا من بدنياه انشغل، yaa nama duniyaan busy isa goote، وغره طول الأمل، ka agartee hamilee dheerachuun isa deeyde, boruun mana jaara, boruun akkana godha, boruun akkana godha je'ee kan yaadda'u duniyuma tanaaf. الموت يأتي بغتة. Duutitu dingata sitti dhufti, ati quban qabne. Duutitun dingata sitti dhufti, mee maal jetta? والقبر صندوق العمل. قبرين تيمو صندوق دلقات تيتي. والله اتيادوي يا شباب، ما ليقول جرتا كحرام الراهن توبة النف. يا من قدو تينيا، ما ليقول جرتا حاسو ما.